Otoo hin heerumiin du'uun barbaadu. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyallee kutaa 1 hanga 6tti maatii koo biratti baradheera. Haa ta'uutii kutaa 6 ergan gahee booddee garuu fedhii kiyyaan heerumatti seenuun barbaade. Tarii umrii kanatti maaliif heerumuu barbaaddee jettanii na gaafachuu ni dandeessu ta'a. Haa ta'uutii garuu yeroon of barerraatii kaasee baay'een dhukkubsadha. Guyyaan itti duute naan jedhamee boo'amee ollaan mana keenyatti walitti qabames ni jira. Dhukkubni kan jedhamu qofaallee haa taatu naannoo keenya dhufeera yoo ta'e jalqaba dhufee kan qabatu anaanii. Takka immoo dhukkubsadhee jennaan sireerraa hin ka'u. Yeroo yerootiin dhukkubni wanta natti deddeebi'uuf yeroo gabaabaa keessatti wantan du'u malee akka hiriyoota koo baradheen barnoota xumureen hojii qabadheen yookiin immoo heerumeen ilmaan horadheen nan jiraadhaan qalbii koo keessa hin turre. Bara kana moo bara dhufuun du'a addunyaa kanarraatii darba jedheen nan yaadda'a. Haati kiyyas ta'e abbaan koo hin horooftu naan jedhu. Dubbii manamaa keessatti ollaa yookiin fira waliin kan haasa'an yoo ta'e waa'ee dheerachuu umurii koo otoo hin taane barana hobaateetti isa bara dhufuummoo rabbi beeka jedhanii narratti haasa'u. Dubbii maatiin koo narratti haasa'ani kunis naman jiraadhu otoo hin taane naman du'u of taasiseen sammuu koo keessatti du'een of awwaaleen foon kootiin miillaan deema. Kanaan barnoota kiyya kutaa 6 akkuma gaheen yeroo jalqabaatiif dargaggeessi tokko gaaffii jaalalaa naaf dhiyeesse. Ofiif barataa kutaa 10ti qorumsa maatirikii barana fudhata. Gaaffiin jaalalaa naaf dhiyaachuun kan jalqabaa waan na ta'eef ani jaalalatoon taane heerumuun barbaadan jedheeni. Yeroo kanannis innis rakkoon qabu sin jaalladha waan na ta'eef sin fuudhanaan jedhe. Kanaan jaalala irratti otoo hin taane wal fuudhuu irratti walii galle. Akka yaada kootti maatii koo jalaa bahuun du'a jalaa akka bahuuti. Booddee immoo yeroon ilaalus dhugaa manaaf ta'e. Dargaggeessi kuni homaa hin qabu haatiif abbaan isaallee harka qalleeyyiidha. Ana waliin amantaanis garaagaraa waanuma tokkoon iyyuu waliin madaallu waliifis hin taanu. Haa ta'uutii garuu ani nan du'a jedheen waan hin yaaduuf qofa. Dargaggeessa kanaan abbaa manaa koo naaf ta'in jedhe. Kanaan innis torbee booddee natti deebi'ee maalaa goonuree ani si fuudhuun barbaadaa yeroo naan jedhu na fudhuutii gara biyya barbaaddeetti badii hojii humnaa yookiin immoo qansaraayyuu hojjennee ni jiraannan jedheeni. Kanaan innis jaarsi otoon ergamiin immoo jedhee yeroo naaf deebisu ani isa jaarsaa maalin barbaadu otuma ati jaarsa ergatteeyyuu haatiif abbaan koo ture jedhanii umurii kanatti anaan heerumaaf nan kennanii jedheen deebiseefi dhugaadhasi. Anaaf maatiin koo ni heerumti mana godhatti jedhanii otoo hin taane guyyaa ani du'e jedhamee natti boo'amee saaxinna reeffaa bitamee mana taa'etu anaaf qophaa'e malee karoora gara biraa sammuu isaanii keessatti naaf hin qabanii. Kanaan akka nama carraa hin qabnee duubatti deebi'aa gadafaa gadi jedhaatti na ilaalu. Anis wanta kana tole jedhee fudheera. Kanaan dargaggeessa kanatti mee gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessee torbee lammaffaa keenyatti na fudhatee barnoota isaallee addaan kutee magaala biraa deemne. Amantaa kiyyas kanan dura qaburraa kan isaatti jijjiirradheen amantaa isaa hordofeen jiraachuu jalqabe. Kanaan innillee hagas mara amantaa isaatti cimaa miti. Haa ta'uutii garuu hin beekane jedheen waa'ee amantaa kanaa beekuun fedhe. Biyya ormaa magaala hin beeknedha mitiiree wal fudhannee kan deemne. Ni duuti dubartiin hin jedhame daa'ima gadameessa kootiin godhe. Gammachuu guddaadhaan daa'ima kiyyan dahe. Tarii daa'ima godhachuutti akka koo dubartiin gammaddeettu ni jirti jedheen addunyaa kanarraa hin yaadu. Sababiin saammoo anaaf abdiin hin teenye. Daa'ima yeroon godhadhu waa'ee du'uu koo nan dagadhe nan irraanfadhe. Oolee buleen ciisee ka'een daa'ima kiyyaaf wanta barbaachisu gochuu guutuu eegaleen otoo hin yaadiin waggaa 2 natti fixe jechuun gaa'ela keessatti waggaa 3 jechuudha. Haati abbaan koo bakka tokkotti duuteetti jedhanii isan heerumaaf badellee barbaacha koof hagas maratti hin dhamaane. Nan beeka haati koo akka lubbuu isheetti na jaallatti. Haa ta'uutii garuu abdii jiraachuu narraa hin qabdu.
Abbaan kiyya immoo ani kan isaa ta'uu isaatti baay'ee shakkaam. Kanaan obboloota koo kaanirraa jaalalli inni anaaf qabu baay'ee gadi bu'aadhaam. Kanaanis haadha kiyya waliin yeroo walitti bu'an rabbitu abaareetu intala kee akkana godhe jedhaaniim. Jechuun ani mana keenyaa obboloota koo keessaa abaaramtuu akkan ta'etti kanaafan dhukkubsadha akka jechuuti. Dhukkubni anarraan deemu haatiif abbaan kiyyas gara jalqabaa mana yaalaa hospitaala na geessu ture. Booddee irratti garuu haaduutu naan jedhanii yoon dhukkubsadhes qoricha aadaa garaa natti funaanu torbee tokkos torbee lamas eega foon narraa dhumee booda deebisee ka'een namatti deebi'een mana barnootaatti deddeebi'aamu. Qaamni kiyya dubartii HIV AIDSiin qabe foon irra hin jirre lafee qullaatiin deemtudhaam. Umurii xiqqoottiin kana ta'eem. Haa ta'uutii garuu heerumeen ergan dahee booda guutummaa guutuutti nama biraan ta'eem. Qaamni kiyya baay'ee gabbatee otuu haati kiyya dhuftee nan wal'aaniin gargaarsuma abbaa manaa kiyyaan abbaan manaan koo hojiitii yeroo deebi'u na wal'aanee na gargaaree na furdifateem. Kanaan jireenyi kiyya itti fufeem. Ofii hojii humnaa hojjeta mitiiree dadhabbiinsaa guyyaa guyyaan hinnaaf galaam. Wanti hin godhu maal akkan godhu garuu bitaa natti galeeraam. Kanaanis abbaa manaa kootiin maal godheen si gargaaraa hojiin kun boriifillee jijjiirama kan nuuf fidu mitii jedhee yeroon gaafadhu maal gootee na gargaartalee atuu ofii keefuu dhukkubsattuudha. Daa'imuma kee guddisi an hojjedheen hanga humna koon isin jiraachisaa jedhee naaf deebiseem. Kanaan anis abbaan manaan kiyya obboleettii tokko kutaa 9ffaatti kan darbite qaba. Isheedhaan fidiitii nu waliin haa jiraattu jedheen gaafadhaaniim. Obboleettii isaa baay'ee waan jaallatuuf tole jedhee battaluma anitti meen obboleettii isaa fidee nu waliin jiraachisu eegaleem. Obboleettiin isaa daa'ima kiyya ija ittiin ilaaltu hordofuun eegaleem. Akka mucaa isheetti jaallatteem. Inumaa reefu dhuftee daa'imni kiyya anarraa ishee filateem. Kanaanis abbaa manaa kootiin daa'ima koo kunoo obboleettii kee waliin naaf guddistu waggaa 2-3 biyya hambaa deemeen nan deebi'aa jedheen gaafadheeniim. Yeroo kana inni ati fayyaa guutuu waan hin qabneef biyya hambaa deemuu hin dandeessu waa ta'e irratti ni kuftaa yeroo inni naan jedhu amma ani rabbiif haa galatu fayyaa guutuun qabaa. Atumti deemii waraqaa eenyummaa naaf baasisiitii paaspoortii baafadheen carraa koo yaalaa maallaqa liqeeffadhuus ta'e walitti naaf qabii jedheen gaafadheeniim. Kanaan tole jedhee waraqaa eenyummaa naaf baasee maallaqas walitti qabee akkan piroosesii jalqabu na taasisee. Rabbiif wanta dadhabamu tokkollee hin jiru mitiire kadhadheen manaa ba'ee. Yaa Waaqayyo gufuu kan natti taasisu gufuutti ta'e jedheen manaa ba'ee meedikaala sin kufne paaspoortiin kiyyas yeroo gabaabaa keessatti naaf dhaqqabe viizaan kiyyallee torban 3tti naaf deebi'ee. Kanaan gara biyya hambaatti maleen maatii kiyya waggoota dheeraadhaaf na dagatanittillee araarameen dhuguma ati lubbuun jiraatteeti biyya hambaa deemte moo hanga isaan naan jedhan irrattillee gaheen heerumeen daa'imallee akkan ta'e haadha kootti yeroon himu ani kana hin amanuu ija kootiin yoon arge malee jette. Waggaa 3f baatii muraasa booddee haati koo abbaa kiyya waliin dhufanii daa'ima kiyya arganii nisiif guddisnallee jechuun obboleettii abbaa manaa koorraa fuudhanii gara biyyaatti fudhatanii galanii. Kunis abdii natti toreem. Maatii kiyyatti araaramuun koo deebi'uun kiyya humna naaf kenneem. Yaa Rabbii kan kanoo natti argisiiste kanaan booddee otoo na ajjeesteeyyuu sin komadhu jedheen aarsaa galataan dhiyeesseefiim. Du'uu yookiin immoo darbuu barbaadeen otoo hin taane guyyaa kana nan arga jedheen gonkumaa tilmaameen hin beeku. Kan seenaa namaa jijjiiru rabbidha mitiire heerumeen daa'ima godhadheen fayyaa ta'een maatii kootti araarameen biyya hambaayyuu baheen abbaa manaa koo fi maatii koo gargaaruun eegaleem. Maallaqan hojjedhuunis abbaa manaa kiyya lafa bichisiiseen mana ijaarsiseen. Kanaan maatiin kiyya manni keessa jiraatan dhimpisaa rooba kan galchuu ta'uu yeroo natti man lafti bal'aan fuuldura jira maallaqa ergeen isaaniifillee mana ijaarsiseen. Kun hunduu waggaa 4 anatti fudhateem. Haga yeroo kanaatti anaaf abbaa manaa koo gidduu nageenya guddaatu jira. Baay'ee wal jaallanna, baay'ee wal jajjabeessina. Jaalalli addaa gaa'ela dura nu gidduu jiraachuu baatus haa ta'uutii garuu erga gaa'elatti seennee inni anaaf abbaa manaa qofa otoo hin taane haadha, abbaa, obboleessa, obboleettii abbaa manaa naaf ta'e. Kana hunda naaf guutee barnoota isaa addaan kuteetii na waliin jiraata. Kanaanis baay'ee sammuu isaan eegaanii jireenya
kiyya kan jijjiirte waaqaa gaditti du'arraa gara jireenyaatti kan hin darbe harka keen gaa'ela keetiinidha. Siin Rabbi eebbisee kennaa godhee jireenya koof naaf kenne jedheen yeroo hundaa galateeffadha. Kanaan otoo jirruuti jalqaba biyyaa yeroon bahu kan ani biyyaan baa hojjedhu waggaa 2 kan jedhu ture. Turtii waggaa 2ttis mana mataa koo maal kan fakkaatu ijaarradheera. Sanaan booddee garuu meeshaa bitachuuf kan hin qophaa'e maatiin koo natti boo'uu yeroo jalqaban mana isaaniif hin ijaare. Kana gochuu koottillee hin gaabbu. Waggaa 4 wanti kun erga natti fixee booda homtuu harka kiyyarra waan hin jirreef kaayyoon ani biyyaa bahee siif hojii jijjiiruudha. Kan ammoo gochuu hin dandeenye. Kanaaf waggaa 2 dabaladheen maallaqa hojjedheen waa mallee ittiin bitee kan hojjettu siif hin bitaa jedheen karoorfadhe. Mataa kiyyaafillee biyya yeroon galu kan hin hojjedhu jechuudha. Namni ni karoorsa kan guutummaa waaqayyoodha mitire. Dubbiin waggaa 2 dabalachuu koo kun abbaan manaan kiyya ija isaanirraa kaasee dubartii gara biraa akka inni ilaalu taasise. Hojii bakka jiraachuu jalqabne irraa dhiisee gara biyyaatti galee mana ijaaree kireeffatee biyyatti haadha manaa gara biraa fuudhee yeroo yartuu keessatti daa'imallee irraa godhatee waliin jiraachuu jalqabe. Yeroo fuudhuu isaan dhaga'u nan dhukkubsadhe. Dhukkubni kiyya anatti deebi'ee waggaa meeqa nagaan ture biyya ormaa taa'een hojii hojjechuun natti ulfaate. Kanaan baatii tokko wayii siree irratti yeroon dabarsu maadaamiin kiyya hojii hojjechaa wanta hin jirreef nama biraan fidadhaa nan si galcha naan jette. Anis nan galchiinii asuma hiriyoota koo biran deemaa dubartoota biyyaa naman beekuun qabaa. Isaan na dhukkubsachiisanii yoon fayye immoo yoo ati nama hin fidanne ta'e dhufeensi hojjedhaa. Yoo ati nama argatteetta ta'e immoo mana biraa galeen hojjedhaa waraqaa kiyya naaf kenniin jedheeni. Akkan ani isheen fayyanne waan beektuuf waraqaa kiyya naaf kennite nagaadhaan mana isheetii baheen ijoollee biyya kiyyaa mana kireeffatanii jiraatan isaan bira dhaqeen ciisuun eegalee maallaqa hanga ta'e of harkaa qaba. Mana yaalaatti deddeebi'een hiriyoonni koo kunillee jawaadhu ni fayyita kana godhi otoo naan jedhanii viidiyoo garaagaraarraa barnoota osoon fudhadhu edaa dhukkubni kiyya dhukkubuma sammuudha. Kanaan booddeellee jiraachuu nan danda'a hin du'u yeroon jedhu fayyinni natti deebitee maadaamiin kiyya hagasitti nama galfatteetti anaaf nama gaarii turte mana namaa galeen gutummaatti fayyeen hojjechuu jalqabe. Si'a lammaffaa kana maaliin sammuu koo yoo namansiisa gaariidha. Gaa'elarraa adda bahuun anaaf kan jalqabaa miti. Inumaa natti baay'ata. Rabbiin kanaan booddee na ajjeesiyyuu jedheen arraba kiyyaan jecha dubbadheera miti. Abbaan manaan koo fuudhuu isaatti maaltu anaan dhukkubsattuu na taasisaree ammoo jireenyarraa hafaan jiraadha. Kanaaf qalbii koo duraatti deebi'een Rabbi yoo nani jabaadhe jireenya gara biraa akka inni naaf kennuu danda'u of amansiiseen jiraachuu qaba jedheen murteeffadheen hojjechuutti fufee. Namni akka arraba isaa jiraata kan jedhanis dhugaadha. Manni maadaamii lammataa naga'ellee baay'ee gaariidha. Rabbiif galanni haa ta'u. Akka dubartoonni hiriyoonni koo odeessan haasa'ani miti. Kanas Rabbumatu naaf sirreesse jedheen haga waggaa 6 fixutti biyyaan baan taa'e. Haa ta'utii garuu maallaqa hangam barbaade kaawwachuu hin dandeenye. Sababiin isaa immoo yeroo na dhukkubaa turetti maallaqa baay'ee baasaan ture. Kanaan ammallee waggaa 2 dabalachuun qaba jedheen ofirratti murteesseen hojjechuutti fufee. Kontiraata kiyya dabaluu kiyyatti maadaamiin kiyyallee gammaddee mindaa kiyya irrattillee qarshii xiqqootti naaf dabalte. Kunis mooraalii anaaf kennee hojjechuutti fufee. Abbaan manaan kiyya baadiyyaa haadha manaa isaa lammataa waliin waggaa 2 erga jiraatee booda gara magaalaatti gara mana aniin ijaareetii fidatee dhufee daa'ima godhate waliin jiraachuu jalqabe. Kanaan dubartiin inni fuudhe eenyudha jedheen maatii kiyyan gaafadhe. Yeroo kana isaanis abaluudhaa jedhanii natti himanii. Dubartiin abbaan manaan koo fuudhe yeroo nani barnoota baradhu hiriyaa koo baay'ee ittiin siiqu baay'een jaalladhu waliin oollee waliin galluudha. Akkanani dhokadheen isa waliin badullee kan beeku ishee fi hiriyoota koo muraasa qofaadha. Akkamittiin abbaa manaa kootti heerumtee jedheen maatii kootti yeroon gaafadhu otoo inni abbaa manaa koo ta'uu beektuu daa'ima akkan isarraan godhadhe hubattu akkamittiin itti heerumte jedheen maatii koo yeroon gaafadhu dhiisii kuni amaluma nama tokkooti jedhanii naaf deebisanii. Anis durayyuu dhiiseera maaltu na gaafachiise jedheen hojii kiyya itti fufee. Kanaan otoo hin jirti guyyaa tokko abbaan manaan koo duraa kun karaa imoo
immoo natti bilbiluun maalirra geessee heerumte moo jedhee na gaafata. Kanaanis ofiifuu dhukkubsachaa tureen reefuun fayyaa kiyyatti deebi'a yeroo kaman heeruma yaadaa jedhee yeroon deebisuu fi sidhiisuu kootti baay'ee gaabbeera. Akka kee dubartiin naaf taatu hin jirtu maaloo hin araaramnaa jedhee na kadhata. Yeroo kanaani wantin jedhu wantin deebisuu fi bitaa natti galee waan akkanaa gonkumaa yaadiini abbaa mucaa koo waan na taate qofaaf sin kabajaa jedheen deebisee fi kanaan abbaan manaan koo otoo abdiin kutatiin waggaa 2 yeroon itti dabaladhe kanatti yeroo hundaa dhiifa manaaf godhi jedhee anaan kadhata. Ergan isarraatii adda bahee dhiirota garaa garaa waliin haasa'aa tureera. Haa ta'uutii garuu fedhii jaalalaa na keessatti uumuu kan danda'an dhiirri tokkollee hin turre. Kanaan kana ni karoorsee biyya galeen hojii ta'e jalqabeen sanaan booddee of qabeen of bareecheen dhiira yeroo sanatti na jaallateen gaa'ela kiyya dhaabbadhee waliin hin jiraadhaa yaadeen karoorseen ture. Maatiin kiyyallee gonkumaatti hin deebitu ejjennoo ilaalcha jedhu qabu. Hiriyoonni kiyyallee akkanuma naaf deebisu. Walirraa adda baaneerra waan na ta'eef qabeenya keenyallee addan qooddanne. Kanaan galuuf yeroon jedhu gadi taa'een wanta kana yaade. Yoon itti deebi'e moo yoon dhiise nan miidhama moo nan fayyadama kan jedhu of gaafachuun jalqabe. Yaanni namarraan argadhu duuteeti moo kan isatti deebitu otoo ati biyya ormaa keessa gubattu isaaf jettee halkaniif guyyaa hojjettu inni akkamiin dubartii gara biraa yaadee fuudhaa gaa'ela dhaabbataa jedhanii naaf deebisu. Kanaanan duubatti deebiseen yeroon ani waliin jiraadhu ture abbaan manaan kiyya anaaf maalidhaa jedheen of gaafadhe. Yeroo sanatti abbaan manaan kiyya anaaf haadha kiyya, abbaa kiyya, obboleettii kiyya, obboleessa kiyya waan hundumaa kiyyadhaam. Nama kanadhaam. Biyya hambaa deemeen kan hin dhabe nama akkana anaaf ta'u isaan rabbi ergamaa fayyaanaaf godhee fayyaan koo kan itti deebi'eedhaam. Kana yaadeem. Kanaan deebisee fi abbaa manaa kiyya duraa kanatti otoo manani si waliin hin jiraadha jedhee haadha manaa kee maal gootaa yeroon jedhuuni rakkoo maal qabaa isheenis dubartiidhaa yoon gadi dhiiseen daa'ima ishee waliin rakkatii wantan kutuu fi miindaan qabu waa'een manaallee isheen galchuu mana sana keessaa ishee baaseen isheef kireesseen waliin hin jiraadhaa si waliin isinaan jedheem. Inuma haadha manaa 2 godhattee jiraachuu hawwitaayii yeroon jedhuuni maaliin godharee takkaa'oo dogongoreeraa isheerraa so ilman qabaa ijoolleen koomwaanaaf tokkumadhaa otoo si ta'ee maal gootaa jedhee na kaafateem. Yeroon ilaalu isheenis dubartii akka koodhaam. Hiriyaa koo taatee abbaan manaa koo fudhachuun ishee baay'ee na aarsus haa ta'uutii garuu carraan jireenya hin taane akka ishee mudatu gonkumaa hin barbaadu. Kanaan galuun kiyya yeroo ga'u haadha manaa keetiin mana kootii baasii meeshaan kiyya duraas waan tokko akkana jalaan tuqamne kan hir'ate yoo jiraate bitiitii itti naaf gootii maallaqa kanaan immoo meeshaa akkanaa bitii waliin jiraannaa ifamasiif godheera. Yeroon dhufu daa'imni kiyyallee manatti na haa eegu eenyutti iyyootoon himiin qofaa kee koottuutii booletti na fudhadhu jedheen deebiseefi baay'ee gammadee maallaqanani erguuf ture lakkin ergiin ofii kiyya qaba waan nan ta'eef sanaan hin bibbita wanta ati jettinaan jechuun wanta nani jedhee maallaqa isaatiin bibbitee cidha jedhamu hanga danda'utti qalee firoottan isaa waamee mana kootti na eege. Haadha manaasaa kan lammataa waliin jalqaba mana sanaa inni ishee baasuu isaatti baay'ee walitti bu'ee lammaffaa immoo qophiin kun hunduu eenyuufi jedhee gaaffiitti ta'ee qophii kana gochuu isaatti walitti bu'anii isheen kan beektu gonkumaanii akka isatti hin deebineedha. Haa ta'uutii garuu nama oolmaamma kanaanaaf oole haadha abbaa obboleessa obboleettiinaaf ta'e ofiif barnoota isaa addaan kutee yaada ani jedheen maatii isaarraa adda bahee hojii humnaa qansiraa hojjetee jiraachuu jalqabe dhiiseen deemu jedheen balleessaan ni balleesseef dhiifama godheefiin ittiin deebi'ee dhiifama godheen isa waliin jiraachuu jalqabuun koommoo isheef mataa dhukkubbii ta'e. Kanaan anaaf isa gidduutti nageenyi uumamuunsaa isheetiin immoo nagaa dhowwate. Inumaa dhufeen koottu baga galtinaan jedheen namatti ergeen haadha manaasaa lammataa waame. Haa ta'uutii garuu ija keeyyuu arguun barbaadu jettee natti deebiste. Mataa kiyya waliin nagaa waantan uumeef daa'ima kiyya waggaa 8 irraan adda ba'e ofitti fidadheen jireenya haaraa jalqabeen akka haaraatti abbaa manaa koo waliin jiraachuun jalqabe. Maatiin kiyya yeroof natti mukaa'anii akkam isatti deebitanaan jedhanii haa ta'uutii garuu murtee mataa kiyyaadha waan na ta'eef eenyuun iyyuun galchu jedheen jiraachuun jalqabe. Anaa fi abbaa manaa koo gidduu immoo ammas walitti bu'iinsi akka hin uumamneef baay'ee kunuunsuu dubartii ta'een jiraachuufii jalqabe. Dhiironni kunuunsa barbaadu mitire haadha manaasaa kan lammataa sana guutummaa guutuutti dhiise. Ani isa waliin jiraachuu jalqabeen baatii 6 booda daa'ima ishee fudhattee biyyaa baatee baddee abbaa
abbaan manaa kiyyas kan dur na jaallatu caalaa natti deebi'ee balleessaasaaf yeroo hundumaa dhiifama na gaafachaa har'a biyyaan baatii ergan deebi'ee waggaa 7 fixeeraa waliin jiraachaa jirra. Gaa'illi akka mana kootti gammachuu qabu hin jiru. Innis hojii mataasaa hojjeta, anis hojii mataa kiyyaan hojjedha. Jireenya qananii bareedduu akka humna keenyaatti Rabbi nuuf kenneen eebbifamnee mana keenya keessa ijoollee keenya waliin jiraachaa jirra. Tarii gatii dhiifamni qabu hedduun keenya hin beeknu. Dhiifamni qulqulluu kan garaarraa yoo ta'e balleessaa kaleessa balleesse deebisee kan falaamu. Dhiifamni humna guddaa qaba. Eeyyeen anis dubartiidha. Akkuma inni fuudhe anis heerumuu nan danda'a. Haa ta'uutii garuu gaa'ela tokkorraa gara gaa'ela biraatti darbuun dhukkubbii guddaa qaba. Ijoolleen koo maqaa abbaa lamaan waamamu waliin galanii gaafa guddatanis garaagarummaatu isaan gidduutti uumama. Gaa'elli lammataa dhaabbatillee carraan diigamuusaa baay'ee bal'aadha. Kanaaf jedheen miidhamuu kiyya fudheen gaa'ela kiyyatti deebi'ee Rabbis nan qaanessinee gaa'ela kiyya nagaa godhee waa'ee dhukkubsachuun koos mana keenya keessaa dagatamee jireenya gaarii jiraachaan jira. Rabbiif galanni haa ta'u. Kanneen gaa'ela keessattis jaalala keessattis wal balleessitanii kana na godhee moo kana na gootee moo jettanii qiimii haaloo of keessatti qabattan anarraa baradhaa. Qaamni dhiifama sin gaafate maaliyyuu balleessee qaamni dhiifama sin gaafachaa jiru keessa isaatii taanaan otoo dhiifama gootanii fi bareedaadha. Mataa keessan waliin illee nageenya argattuun dhaamsa ani isiniif qabu. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatii. Ulfaadhaa nagayaatii galatoomaa. Yoyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii keenya nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qooddee isiniif dubbiseen hin ga'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenyaallee waan irraa barattan waan irraa hubattan komentii jalatti qoodaa fi jecha qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa